akam jirtan fayyartani nagajirtani akam jirtan fayyartani nagajirtu akam ujan makanki jamal muhammad ojetami somati nanno targam nanno oromia godin arsi lita ana arsi nagelle ganda gorbi darera gare misoma rogge doqati amma monan targamnu mona obo turadulleti mona bo turadulleti bo turadullen qonnambula addadure ganda kanati addadurumman isani gagura gosa sadiq abani gaguran gosa sadiq hanin gagura ada gagura ce umsafi gagura gagura hammayak abani gagura wan kanin mutanno ba ekantan isan abani isan kana kesetammo amma ka isan wolin turtin nu amma gonu gagura ada kesa gara gagura hammayati kanisa cesisu qonnambula addure kana wajin turra dobbo turra amma kayon kenna gagura ada ra gara gagura hammayati moti cesisu da amma isakana mutanno nu kenu dandetu tole ba egari eganu kenu kan dandetan tate kana duru akamitti fayyadama turtan amma asin duru argitti kattimitti fayyadama tin duru mo korsi netini akasitti gite nu rafita tin turu amma karora bifahara wan amma kara efisiti kana ran jammarame haganu barsisani barannetin jemmen bod gubbarra gabbu saatin kunisa moti ari'a qabataatin isa fuudhaatti galchaati gizii argachuu dandeenye jirra amma. Tole botura waan gaarii nutti himtaniittanii akkaataa wirtuu leenjii qonnaa irratti illee barataniillee muuxannoo qabdaniillee nu ibsitaniittanii amma ammoo akkaataa hojii kana ittiin hojjetamuun fi meeshaalee isaan barbaachisaniin nu ibsuu dandeettu. Yan si agarsiisaa bakka achidha bakka hojii baggaa horichi isaan dhandheetiin achirratti si agarsiisa isin agarsiisa. Kun amma kiyyaa mata diratan. Kunin ammo ulaa afuuffaa akkana godhanitti afuufanii ciisii hinnaa bahu kana keessaa kinniisaa wanta godhanii akkasitti hojjetama. Kun ammoo tuuttaan ka diratan ka uffatan. Deebee haga tuuttaa kan uffatanii booda boottii kana ka godhamu kanatti godhatamu. Kan haga godhatameen booda kana kun ka harkatti gaanchi harkatti diratan. Kun haga kun diratameen booda kookobootaan kun ulaa kirbii asitti ibidda qabsiifne kana keessa goonee kana keessaan ulaa godhamu kirbiitti wajjin kirbiitti. Faayidaan kibiriitii ammoo ibiddatti qabsiisu. Qabsiisu bicha. Baay'ee gaarii. Innaa kana fakkaata. Too kenniif ni illeen jira. Amma kenniisa kana gaagura kana keessaa gaagura kanatti deebinna. Isa kana haga. Gaagura aadaa kanarra gara gaagura ammayyaatti jijjiirraa. Kanarra deddeebinna jechuudha. Kana amma hojiin isin agarsiifna. Deebisu. Kanallee qopheeffataniif tan gaagura amma yaallee. Amma yaallee qopheessinee isa urgeessinee kun amma qorgaa'eetiin qophaa'ee taa'aa jira. Wanna duraa keessaa wanti irraanfanne hiqaa itti hojjennu kana baaldii kana irraanfanne ture. Damma itti baafne jechuudha. Kana damma achi hinnaa kinniisa gaagura kanatti deebifnu ulaatti ullee kaanee kana waan keessa arginu as keessa galfanna. Kanaafuu uffata uffachuu qabda. Uffata keenyaa uffannu. Yaa uffannu. Amma gattaa. Kuni of eeggannoof ulaaf urraaf itti fayyadamuuf jechuudha. Akka nama iddine aarri isaa kunin isaa hayilii isaa naaffisaa hin dadhabsiisaa nama iddu. Kana wanno san kana naabani isa bani kana bani. Kana harka hin godhanne dimitiree? Gana. Kana harkatti hin godhanne dura kana goona? Kana. Kan booda irra godhama kanaan dura? Kanaan booda. Ulaa keessatti gad naquufi dhugaas tura. Kun amma aarri kunin qorsooma isaati akka nama iddineef takka jedhe kana haga ibidda qabsiifneen booda. Ibidda isaas keessa buufna. Achi keessa buufna. Achi booda itti afuufna akka ukkaamamuuf. Baqa. Yoo san dheessa jechuudha. Yoo san dheessa. Hayilii isaa hin dadhaba.
Kanamaya tu sini dah ini sini le ya et kerana kita itu. Ba isi garis. Amma kanabu dah garis bahasa tu dia menaik cukup nak tinggal sini. Kalau gana ingkar bende inggal le hagal juga. Bidarukan awak tu beti. Kadah dani? Kadah ni kuno. Akan tinggal. Akan si tinggal. Kita buka mami tiada kan? Akan si kita buka. Kuno kan. Ama kan ha? Ama kapan ni cedim? Ama yang nak kapan ni cedim tu kan? Ati karena nak foto kotes. Karena kama ama imbirah cara biam. Kotam. Ama kini semua ada. Muru demajer. Isas gejus dim. Ama kuno. Ama siya etin. Ezan abang tamir. Ama dama pasar. Dama pasar jer. Ama kuno balbala mana jer lah. Ama kan agar tiam. Kun demi saya mengganad fajar. Itu ganad buta jira kunam. Kun. Cira busa. Dan. Kau nanti akan tauf. Kan arafuf. Amma kesa kau nanti kalau kini nasi senu. Amma. Apa hukum ni? Gagur pun, gagur ada ti. Isara kerana tu isara itu. Malif, gagur ada kan kesat. Baikna dam leba enar ganu. Harga barbanil le arganu. Kan kesat kan foya. Ama kan ada bihnemo harga barbanil le arganu. Ama kan agarta. Asu fil le kan kesat numija. Numija. Kuna makanat kini ni asiratin goda makan kesat. As kesat kita bawa nule nule kini ni mira. Mira. As kesa garu halasal pam basun dong. Halasal pam bap. Kesa ul bapta frame. Frame ina bapta kesa ul. Frame makana kesa ul basa. Baka. Akasin kesa bap naya cina dura. Kana kesa bap. Kana fakat. Kunamu kesa kita bap nu kini mila mila mida. Kana rati debet laba kanan kesa basa. Kana magarte laba kana rani. Ela kana munti kesa kenu, ram nukunin. Kana rohundaiyatin, dapat dapat. Harap adisi, dapat. Rohundai kabarat absis. Kabarat absis. Kana rah munti ille as kesa yo debe tinje kana rah udu kana nyanne garabarat kesa di mundando. Kana af kana kesa munti kenu kana. Ela lal, ela munti kuno kana. Ela lal, munti kana. إلا موتي وابي كنا كنا وابي وابي كنا لالي أما سجلش كنا كنا أسجلا كيف كنا يقال بودم هندي كنين وما قلت أسكت سينارو موهيتو أسكت سجرا أسكت دش أجرا كنا قال أجرا أكاسما بطرق أكاسما قال وان جروف أما كنا رت ودورا سات موتي أدان كمان كنا أما كمان موان إندان دم فوني أسكت سجل كنجر كنا هو كنا على كنا كيس سينارا Kungagura ada, ti gagura ada. Rabi fakana ke mohi tu askes senir. Mohi fakana fan askes senaj rawan teef. Di fakana yo bannye ni, alu fakana akata kanan. Gagura ada rara, gara gagura hamaya ti fakana. Gara kanau gara jecho. Erga esim ne kanie bodam fakana kan tri nu kunini. Inni kuno kuni. Fakana tasita ti erga juru kunini. Kini ni oga limboda. Fakana gacire kanie boda asrati kadat. Kung kadada kanati. Di fakana gagura ada rara. Gara gagur hamat Yesus dan dama. Ada bau dan daun ni. Mauti ni bifti sah kijuru erina erina kaba. Bifa kawan itu ramu gara garumba kaba ini di mata. Di mata era. Era sahwan tev. Bifa kena ada bau. Mata afi dua bat furda. Akasim ya botra. Akasim furda wan tev. Kadar don tu ni isam baftu. Isin jalatu. Ama kuwan iyo ane aske segale kidaan in gubawaan chufuf aske segale. Ujini sabba e ulfata alisa tini fayadama turre
garu akata itti jijjirtan kun isin hala salphaadhaan deebiftani kaatanii garanatti ceesuuf yaaltani mee ega amma ceesifne akkana goonee booda mee faayidaa gaagura hammayaa amma itti ceesifne kana nu ibsu dandeettu? Gaagurri amma aadaa kunini asiin dura baay'ee kinniisa nu jalaa fixaatiin ture. Amma kinniisa innaa kinnii gaagura aadaa san keessa gaagura kaanitti deebifnu amma baay'ee kinniinni baay'een dammi irraa tololli jeesuun inni itti jigee isa ukkaamsee isa ajjiisaatiin ture. Amma ka hammayyaa kuni fireemii isaa sunii yoo itti dammeessee ittiin jedhe billaawaan qalama'aatiin akkasi keessaa ba'a. Kan kinniifni illee goddaamu ka goddaa'u ka aadaa kunini kinniisa baay'ee nu jalaa goddaatiin ture kana garaagarummaa isaa. Tole obbo Tura, faayidaa isaa garaagarummaa aadaatiin wal qabu nu ibsanii jirtan. Kanaafuu mee bara dheengaddaa haala kanaan erga itti hojjetaa turtanii muuxannoo isin qabdan baay'ee badhaa. Mee damma kiiloogiraama meeqa argattanii bara darbu? Bara dheengaddaa amma kanarratti kan arganneetiin jenne baaldii ammaa kunini kiiloogiraama 20 ta'in ta'uu ni danda'a. Kiiloogiraama yoo deemneetiin jenne. Amma itti baafne kana isa guutuu argadhe jechuudha. Hamma yaasan keessa kiiloo 35 argadha jedhee yaadan. Diriibii sadi waan jiruuf. Obbo Tura, yeroo keessan aarsaa gootanii asitti sa'aa yeroo keessan nu waliin turuu keessaniif maqaa kiyyaa fi maqaa waajjira qonnaatiin baay'ee isin galatoomfadha. Haaluma kanaa itti fuufaa. Isin illee dhungatti naa galatoomaa onna maraafuu onna rakkina dhufu maraafuu nu naanna'aatiin wajjin jiraadha. Tole. Galatoomaa. Fayyaata. Qabxileen ijoo fi qabxileen dagatamuu hin qabne tokkoffaa gaagurri jiraachuu qaba. Gaagurri sunis kan qayyifame ta'uu qaba. Lammaffaa immoo meeshaaleen yeroo gaagura kinniisa kenna aadaa irraa gara hammayyaatti ceesifnu jiraachuu qaba. Meeshaaleen kunneen guutamuu qabanii kabiraa mootiin kenniisaa jiraachuu qabanii kanniin hunda guutamee yoo jedhe ammoo bifa kanaan gaagura aadaa irraa gara gaagura hammayyaatti ceesisuu ni danda'ama. Ibiddi naannoo sanitti jiraachuu qaba. Ibiddi yoo hin jiraanne ammoo gara biraatti deema waan ta'eef haala kanaan yoo ta'e qonnaan bulaan kennallee bifa kanaan muuxannoo kana moonaa obbo Turaa irraa akkuma fudhanne kana muuxannoo kana fudhatanii isinis hojii irraa akka oolchitan maqaa kiyyaa fi maqaa waajjira qonnaatiin kabajaadhaan isiniif dabarsa.